Eeyyee nan beekaa. Nama jaallatan tokko of keessaa baasuun hangam akka ulfaataa ta'e, yaadotaa fi gochooti kaleessaas salphaatti akka hin dagatamne, nama kan koodha jedhanii itti of gatanii aarsaa hedduu kaffalaniif tokko irraanfachuun dhukkubbii akkamii akka qabu naaf hubatamaam. Taphni fi kolfii, oolmaanii fi amalli jaalala keessatti dabarsan akka salphaatti hin dagatamnes naaf galaam. Yaaddeettaa nama gadda koon itti irraanfadha jettee yaaddu tokkorraa abdii kutachuun akkam akka nama miidhum. Nama kaleessaa wajjin dhandhama jaalalaa habbuuqqatan akkasumas libsuu ijaaf of biraa dhabuu hin feene irraas fagaatanii umurii ofii lafarratti dabarsuun akkam akka ulfaatum. Kun dhugaa simatanii jiraachuu mitii dhaga'uun ulfaatudhaam. Ta'us garuu dhugaan kun hundumtuu anarratti tahee narrattis wal ga'eem. Mee akkamittiin dandahee akkamittiinis jiraadhum. Dhukkubbii isaa baattachuu hin dandeenye miidhama isaa obsuuf anumnan qabaanneem. Ya'umaa koo na gargaarii, onnee koo miidhamarra jirtus naaf wallaaniim.